Akkam jirtu hordoftoota keenya kun ETV Afaan Oromoorraa tamsaasa kallattii simbira ga'uudha oduu isinitti himuutiin kan isin waliin turu an Balaachoo Jabeessaati. Abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee jiraattota naannoo Tigraay fi deeggarsa midhaan nyaataa geessan naannichi tasgabbaa jiraachuu hubachuu dubbatan. Abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee magaalaa Maqaleetti simannaan akka isaanii taasifames himaniiru. Guyyaa har'aa magaalaa Finfinneettis deebi'aniiru. Wantoota naannoo Tigraayitti argan ilaalchisuunis miidiyaaleef ibsa kennaniiru. Abbaan gadaa Booranaa Kuraa Jaarsoo magaalaa Maqalee tasgabbiitti deebi'uu arguu isaanii dubbatan. Lafti sun command postii jala jirti. Tasgabbii jira. Hoteeloti kanaan dur cufamanii turani banamanii jiranii. Baankonni adda addaas haqara Ujiyal ta'anii cufaman amma babbanamaa jiranii yaa banamanii algaarii tasgabbii kee jirani. Garuu akka warra irraa dhageenyetti jiraattoota jaarrolee naannoo sanii irraa dhageenyetti wanni guddoon harkanam qabaa uummatillee buqqaa'ee jira. Maatiin amma aduuf qorra keessaatti badaa jirti jedhanii. Abbaan gadaa Gujii Jiloo Mandhoo gama isaaniitiin uummanni magaalitti haalaan akka isaan simatees dubbataniiru. Uummata Oromoo bakka buunee uummata Oromoo geessaaf midhaan kana jedhee bakka buusee nu geessee uummata isa ilaallee Maqalee dhagginee yoo achiin baanee warra isa dhagginee deebinu warri sunillee uummati biyya sanii uummati Tigraay simannaa guddaa nu godhee. Nami hagi magaala san keessa jiru nami achi keessa jiru simannaa guddaa nu godhanii akka dansaa nu simatanii fudhatanii uummata sanii beelaa sanii midhaan uummata Oromoo bakka buunee waan geessinee nagayaan gallee fi uummata keenya Oromoollee dalla arfanuu ka jiru ka ta'ee nu laaluu ka borullee nu dhagguu ka ammallee nu dhagguu ka boru nu gaafatuun uummata san nagayaan gallee jedhee qaama mootummaallee nagayaan gallee jedhee itti dhaamaa. Haati siinqee garichaa waliin imalinis amaanaa uummanni Oromoo isaanitti kenne uummata Tigraayitti laachuu isaanii himaniiru. Uummanni Tigraay uummata gaariidha. Uummata jaalala qabu. Simannaa guddaa nu godhanii karaa irratti ililchanii abbootii gadaa hawwatii siinqee nu simatanii haa galatoomanii jedha. Sanitti aansee ilma keenya gooticha keenya Jeneraal Baacaa Dabalee achitti arganne aaddee Mufaariyaatillee achumatti nu simatanii baay'ee gammannee gammachuu guddaadhaan gallee Maqaleen biyya jaalalaati Tigraay biyya jaalalaati waan nama muraasa ta'een garuu balaan kun irra ga'uu danda'e Oromiyaan biitti uummanni Oromoo sirna gadaatiin bulanii sirni gadaa immoo jaalala hammata'a hawwata'a isaan obboleeyyan keenya ta'anii gargaarsa garagaraa irraa godhanii mootummaan keenyas qotee bulaan keenyas wanta kana obboleeyyan teenya karakkatanii hawwatii teenya tarakkatanii ijoollee teenya warra rakkatisanii nuu geessadhaa jedhani. Geessinee fi waadaa isaanii bakkaan geenye isaanitti kenninee milkoofnee nagayaan gara biyya teenya taate Finfinneetti deebinee jirra galatooma jechuun barbaada. Ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri dhimma alaa Dammaqa Mokonnon ministeera dhimma alaa Oostiriyaa waliin mari'atan.
Hooggantoonni lameen marii isaaniitiin duula olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraayitti raawwatamaa jiru irratti xiyyeeffataniiru. Haleellaa murne abuutii raayyaa ittisaa irratti raawwate booda tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu yeroo gabaabaa keessatti xumuramu isaa obbo Dammaqaan ibsaniiru. Hidha haaromsaa wajjin wal qabatees jaarsummaan gar-sadee gamtaa Afrikaatiin eegalame akka itti fufu Itiyoophiyaan fedhii fi ejjennoo cimaa qabaachuus himaniiru. Ministeerri dhimma alaa Oostiriyaa Aleksaandar Shaallanborg gama isaaniitiin mootummaan duula olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraay yeroo gabaabaa keessatti raawwachuu isaa fi dinqisiifataniiru. Yeroo ammaas gargaarsa namoomaa irratti xiyyeeffachuun akka barbaachisus eeraniiru. Mootummaan Oostiriyaa walta'iinsaa fi michummaa mootummaa Itiyoophiyaa waliin qabus cimee itti fufas jedhaniiru. Qabeenya naannolee gammoojjii jiran hanqina beekumsaa fi dinagdee irraa kan ka'e sirnaan hojiirra oolchuun akka hin danda'amne himame. Naannolee gammoojjii bishaan gahaa oomisha qonnaatiif barbaachisu qabatamaanis sirnaan hojiirra oolchuun hin danda'amnes jedhameera. Marii mata duree Addis Hoogi jedhuun waajjira ministeera muummeetiin qophaa'e misooma gammoojjii fi naannoo horsiisee bulaa irratti xiyyeeffatameera. Teedros Tolaa dabalata qaba. Dhimma misoomaa fi fayyadamummaa horsiifatee bulaa naannawa lafa gammoojjii biyyattii irratti kan mari'ate. Mariin Addis Hoogi tibba kanaa rakkoo jiruuf fala ta'uu qabuu fi dhimmoota wal fakkaatoo biroo irratti mari'ateera. Marii kanarraas yaadi galtee rakkoo fala ta'uu malanis kan ittiin akeekamudha. Marii kanaan haalli hirmaannaa misooma fi investimentii damee dhuunfaas ta'e kan mootummaa daangaa ta'uun guddina tirataa naannawa horsiifatee bulaatiif sababa ta'uun yoo eeramu faayidaan biyyattiin irraa argachuu maltuus kanaaf gufate jedhameera. Horsiifatee bultoonni biyyattii dagatamanis bal'ina lafa biyyattii keessaa lafa harka 60 ta'urra kan jiraatan yoo ta'u baay'inaan immoo baay'ina uummata biyyattii 14 gahan ta'utu ibsama. Marii kanarratti dhaabbilee biyya keessaa fi biyya alaatti gorsituun dhimmichaa Aadde Haniyaa Haasan ilaalchi horsiifatee bultootaaf kennamu haala ittiin miidiyaaleen ibsan irraa ka'uun rakkoo jiru kaasaniiru. ሚዲያ ላይ የሚደረገው ሪፕሬዘንቴሽን በጣም ትልቅ ጋፕ ያለ ይመስለኛል። የከብት ጭራ ተከትሎ መሄድ haalli ittiin miidiyaa irratti kaafamu iyyuu hanqina guddaa qaba. Eegeeloonii hordofanii kan deeman jedhama. Kun arrabsoo yookaan tuffii guddaa natti fakkaata. Horii qabeenya guddaa ta'an kana akkamiin bifa itti fufiinsa qabuun iddoo tokko qubatanii irraa fayyadamuu danda'u kan jedhudha. Tasa fayyadamoo ta'uu hin danda'an. Uummanni yoo iddoo tokko qubates horiin socho'uun jiraachuu qaba. ይጠቅማል ለአካባቢው በፍጹም አይጠቅምም። ህዝቡ ሊሰፍር ይችላል። ከብቱ ግን ሞቢሊቲ ሊኖር ይገባል። Gorsituun kun misooma roga maraa keessatti horsiifatee bultoota hirmaachisuuf xiyyeeffannoon hin kennamnes jedhu. ብዙ ጊዜ ፖሊሲዎች አርብቶ አደርን አድረስ አያደርጉም። ምናልባት ጋፕ ይኖራል ብለን ስናወራም ለምሳሌ አሁን ሪሶርስ ፉል አይደለም ብያለሁ። Imaammattoonni jiran horsiisee bulaa kan qaqqaban kan fayyadan miti. Qabeenya achi hin jirus jedhama. Garuu qabeenyuma achitti misoomu jallisiin achi jiru horsiisee bultoota kan fayyade miti. Kanaaf horsiisee bultoota hojmaanni fayyadan diriiruu qabu. Gama qonnaatiinis. Beelladoota fi horii gaanfaa alergii biyyattiin gabaa alaatiif dhiyeessitu keessaa harki 95 kan argamu naannawa horsiifatee bulaatii ta'utu himama. Haa ta'uutii horsiifatee bulaan fayyadamoo akka ta'uuf adeemsi fi hojiin waliigalaa hanga ammaatti ture hanqoo guddaa qabaachuu ibsan hooggantootni naannawa horsiifatee bulaa. ከብት ከሌለ መኖር አይችልም። ኢኮኖሚካሊ ሰርቫይቭ ማድረግ አይችልም። ስለዚህ እነሱን እናስፍር ነው የሚለው ፕሮግራም hireen jireenya horsiisee bultootaa beeyladoota isaatii waan ta'eef yoo horiin hin jirre horsiisee bulaan diinagdeen isaas hin jiraatu. Kanaaf ta'uu kan qabaatu sagantaa qubsumaan horsiisee bultoota bakkatti sochoosuu otoo hin taane imaammata horsiisee bulaa fayyaduu danda'u baasuudha. Gabaasni abbaa warraa hangana qubsiifne jedhu amma akka milkaa'inaatti ilaalamuu hin qabu. Maal fayyadaman kan jedhudha. ሰፈሩ ምን ያደረገ ነው የሚል ጥያቄ ነበር። Hojimaalee rakkoo naannawa gammoojjii furuu irratti xiyyeeffachuun hojjetamuudhaaf karoorfameera akka jedhan ammoo deetaa ministeera qonnaa Dr. Mandafroo Nuguseeti. ሲታዩ የነበሩት ችግሮች ምንድን ናቸው? የነበረው የፓስቶራል ሲስተም ላይ ትላልቅ እርሻዎችን rakkooleen ijoon turan maal seetan hojii misoomaa naannoo horsiisee bulaa mootummaanis ta'e dhuunfaan kan hojjetaman keessumaa qonni gurguddaan banaman faayidaa hawaasa naannichaa kan eegan miti. Kanaaf hawaasa naannichaas miidha. Misooma qonnaa sanas gufachiisa. Itti fufiinsa dhorka. Kallattiin gara fuulduraa keenyaa misooma hawaasa naannoo fayyadu danda'u ta'uu qabaa jechuudha. ስለዚህ
የአካባቢውን ማህበረሰብ ተጠቃሚነት የሚያረጋግጥ ልማት ነው አሁን የወደፊት አቅጣጫችን ማለት ነው። haa ta'uutii kanaan booda qabeenya bishaanii sababoota garaagaraatiin otoo faayidaarra hin oolfamin hafan sirnaan fayyadamuun hedduu murteessaa ta'uu ዶክተር ማንደፍሮ ንጉሴቱ himan. የወደፊት የኢትዮጵያ ተስፋ ሎውላንድ ላይ ነው ያለው። ያለን ሀብት ሎውላንድ ላይ ነው ያለው። ውሃ ሎውላንድ ላይ ነው ያለው። abdiin biyyattii gara fuulduraa lafa gammoojjii irra jira. Qabeenyi qabnu achi jira. Bishaan lafa gammoojjii jira. Bishaan kanatti fayyadamuuf humna dhabne. Bishaan lafa jalaa kan gubbaas hedduutu jira. Amma kan ta'uu qabu qabeenya qe'ee horsiisee bulaa jirutti fayyadamuu qabna. Qabeenyicha hubachuu dhabuu keenya rakkoo guddaan jiru. Lageen gurguddoon achi jiru. Dinagdee kanatti fayyadamuu qabna. አካባቢ ያለን ንብረት ሀብት በአግባቡ አናውቀውም። በአግባቡ አልተጠቀምንበትም ስለማናውቀው ማለት ነው። waliigalattis lafa gammoojjii fi qe'ee horsiifatee bulaatti investimentiin qo'annoof qorannoo irratti bu'uurfateen yoo hojjetame biyyattiif illee hedduu gumaachuu akka danda'u waltajjii Addis Wag waajjira ministeera muummeetti mari'atame kanarratti ibsameera. Rakkoo daangaa Itoophiyaa fi Sudaan karaa nagaatiin qofa furamuu akka qabu Sudaanitti ambaasaadarri Itoophiyaa ambaasaadarri Yibalxaal Aamroo hubachiisan. Ambaasaaddarri Yibalxaalee waltajjii Sudaanitti hawaasa dippiloomaatiif qophaa'e irratti argamuun ejjennoo Itoophiyaa ibsaniiru. Koreen dhimma daangaa biyyoota lameenii hundaa'ee hojii isaa osoo hin xumurinii Sudaan raayyaa ittisaa Itoophiyaa olaantummaa seeraa kabachiisuu fi naannoo Tigraayitti bobba'uu hordofuun rakkoo uumuu akka eegalte dubbataniiru. Humni waraanaa Sudaan qabeenya saamuu fi ooyiruu qonnaan bulaasii gubuu akkasumas lammiilee kumaan lakkaa'amanii buqqisuu ibsaniiru. Itoophiyaan yeroo rakkoo Sudaanitti Sudaan cinaa dhaabbattus Sudaan garuu yeroo ammaa adeemsa faallaa obbolummaa irra jirti jedhan. Gochi gama Sudaaniitiin raawwatamaa jiru naannichatti badii uumuurraan kan hafe faayidaa akka hin qabnes hubachiisaniiru. Ejjennoo Itoophiyaan ammas dhimmicha karaa nagaatiin fala akka argatu gochuu ta'uu beeksisaniiru. Riiformiin sirna haqaa raawwatameen walabummaan manneen murtii fooyya'aa jiraachuu manni murtii waliigalaa Oromiyaa beeksise. Pireezidaantii Taanaanii mana murtichaa obbo Guyyoo Waariyoo sirna haqaa si'ataa fi dhaqqabamaa gochuu fi hojiileen hedduun hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Taaddasa Tarrafa dabalata qaba. Manni murtii waliigala Oromiyaa riiformii waggoottan lamaan asitti taasiseen qulqullinni tajaajila abbaa seerummaa kennamaa jiru fooyya'aa akka jiru ibseera. Labsii lakkoofsa 216 muraa 2011tiin gahee fi aangoo manneen murtii irra deebiin kan gurmeesse manni murtii waliigala Oromiyaa carraa oliyyannoo saditti ol guddisee riiformiin haala mijataa uumuusaa pireezidaantiin ittaanaa mana murtii waliigala Oromiyaa obbo Guyyoo Waariyoo ibsaniiru. Labsii tanaan jijjiiramoonni hedduun dhufanii jiru. Labsiin tun qulqullinni tajaajila abbaa seerummaa mirkaneessuu keessatti jijjiiraa fidde jirti. Inni kun tokko jijjiirama carraa oliyyannoo bal'isuun dhufe. Duraani labsii tanaan dura carraan oliyyannoo dhiphaatu. Labsiin haaraan kun carraa oliyyannoo 3 diriiree akka dhufu godhee jira. Namni mana murtii aanaatti dogongorri narraatti uumamee jira jedhu mana murtii olaanaas carraa sirreeffachuu argata. Kan mana murtii olaanaa dogongorame jedhu mana murtii waliigalaa dhaddachi dileetti carraa sirreeffachuu argata. Kan yoo bira dabrammoo sadarkaa dhaddachi jibbaataatti dogongorri bu'uura seeraa uumamee jira kan jedhu ta'e iyyachuu carraa argatu waan ta'eef carraa oliyyannoo bal'isee jira. Gama biraatiin labsii tan keessatti dhimmoonni mana murtii olaanaaf mana murtii waliigalaatti akkuma jiraniin cuftiin jechuu abbootii seeraa sadiin akka ilaalaman ta'ee jira. Kun jechuun dhimmi nam tokkoon ilaaluu irraa mana abbaa seeraa sadiin gaafa ilaaltu wal mari'atanii waan hojjetaniif qulqullinni dabala. Gama biraatiin dhaddachi jibbaataa keen irra deebi'ee hundeesse yookaan gurmeesse labsiin kun. Dhaddachi jibbaataa qorannoo boodaatii fi qorannoo duraa jedhee caaseffamee jira. Riiformiin gama biraa sirna manni murtii keen ittiin karoorfatu manni murtii keen yeroo ammaa sirni karoora bu'aa irratti xiyyeeffate horatee isaan karoorfata isaan raawwii isaa madaalaa deemaa jira jechuudha. Manni murtii tajaajila haqa kan kennuuf seerii kudhaan olaantummaa seeraa mirkaneessee amantaa uummataa horachuuf hojjetu waan ta'eef bu'aa waliigalaa yeroo dheertuu keessatti manni murtii bira ga'uuf deema amantaa uummataa horachuudha kan adda baasee karoorri kun ka'ee jira. Bilisummaa mana murtii fi murtiin mana murtii kabajamuu dhabuu ilaalchisees mariin furamee akka jiru obbo Guyyoon himaniiru. Mootummaa sirna dimokiraasaan bulu keessatti heerri bilisummaa mana murtii gaaf kaa'u kaayoo kaa'eef qaba. Is kanatti amannee manni murtii itti hojjechaa jira. Itti hojjetamaas jira. Bilisummaa mana murtii institutional dependency jira.
decisional independence kan dhuunfaa abbaa seeraa jira ka'umsuma isaatu irraa qabu. Faayidaan isaa uummataaf. Faayidaan isaa sirnaaf. Kanaaf gaaf waa'ee bilisummaa manneen murtii haasofnu waa'ee sirnaa haasofna. Waa'ee faayidaa inni uummata qabu haasofna. Ka'umsuma irraa yookaan jechuudha. Kanaaf wal qabatee bilisummaa manni murtii bilisummaa isaa eeggatee tajaajilaa jira. Jira tures jira. Haa ta'uuti ammoo haala rakkoo bakka rakkoowwan jijjiiran keessatti harcaatiin hin jiru jechuu miti. Bakka bakkaatti harcaatiin turee jira. Kun waan bakka bakkaatti bakka rakkoowwan jiran fakkeenyaaf akka biyyaatti akka naannootti rakkoo nageenyaa cimaa keessa turre. Bakka rakkoon nageenyaa olaanaan bakka rakkoon nageenyaa cimaan turettis rakkoon akkanaa darbee mul'ataa turee jira. Kan yoo jennu guutumaa guutuu keessa baanee miti. Dhimma wal mari'attee waan jennaan bilisummaan mana murtii baay'ee akkuma reefuu hin jedhu uummataaf waan ta'eef bilisummaan mana murtii qaamni hundu kabajuu qaba. Kabachiisus qaba. Kun gahee nama hundaati. Manni murtii bilis ta'e tajaajila qannaaf akka inni jedhee heeraan kan beekamti kennu uummata. Kanaafuu waa'ee bilisummaa mana murtii kabajuu jechuun fedhii uummataa kabajuudha jechuudha. Fedhii heeraa kabajuudha jechuudha. Kan walitti dhufanii mari'atanii fallii argamaa jira, argamees jira. Sadarkaa yeroo jalqabaatti ka'uusanti kan ka'uu miti ammaan tana. Murtiin manni murtii kennu ni raawwatamus qaba. Qaamni murtii mana murtii kennirraa komii qabu sirni diriiree jira. Kan oliyyannoo qabu oliyyannoo sirreeffachuu. Mana murtii olaanaatti oliyyatee sirreeffachuu danda'a waliigalatti haga dhaddacha jibbaataa mana murtii waliigalatti sibir dabrees dhaddacha jibbaataa manneen murtii federaalaatti sirreeffachuu danda'a. Kan komii naamusaa qabamu akkuma reefu siin jedhee sirni komii naamusatti dhiyeeffatan diriiree jira. Rakkoo naamusaa darbee hojjettoota mana murtii aanaa hanga waliigalaatti jiru mudatu fooyyessuudhaaf hojii maataa diriirsuudhaan xiyyeeffannoo olaanaan kennamee hojjetamaa akka jirus dubbataniiru. Naamus dagaagsuu irratti manni murtii akkuma mana murtii waliigalaatti yookaan ilaalchi jijjiiruu irraa kaata. Tajaajila abbaa seerummaa gaaf kennitu bilisaan kennita. Tajaajila kennituuf mootummaan mindaa sii kafala. Kanaacha immoo wantoota uummata irraa barbaaddu hin jiru. Bilisaan qulqulluun uummata tajaajiltu waan ta'eef. Ilaalchi kan uumuu irraa kaatu waan ta'eef jalqaba naamus dagaagsuu manni murtii waliigalaa tarsiimoo baafate itti hojjechaa ture jira. Tarsiimoo kanaatti taanee seerotaa diriire. Seeronni diriiran tarii yoo balleessaan raawwatamee argame alnaamusummaan yoo uumamte akkamti furra kan jedhu tarsiima seerri sadarkaa aanaarraa kaanee godinaa miti aanaarraa kaanee aanaa ofiisarri naamusa caasaan naamusaa jira. Yoo rakkoon sun jiraatu achitti komatamee sirni isaa eeggatee ragaan dhiyaatee akkaataa namni falitti argamu kaa'amee jira. Godin garee naamusa instituushinii mana murtii waliigalaatti waajirri naamusa instituushinii kan caaseffamee fi kan ogeeyyii gahaa qabu taa'ee jira mana kan keessa. Kanaaf yoo rakkoon naamusaa jiraatu haala saniin fala argata. Kan yoo jennu yeroo ammaa sadarkaan naamusaa nurri jiru maal fakkaata kan jedhu sii dhufuuf. Fooyya'insi dhufee jira. Fooyya'insi dhufa akkuma jiru ta'ee ammas komiin jira. Hojjetaa keenya isa raawwataa galmee cufamanii haa ta'uuti, ofiiser seeraa haa ta'uuti, abbaa seeraa haa ta'uuti, kuwaan garee kana garee sun jettuu miti. Bakka bakkaa komiin jira. Komii kana keessa ba'uuf yeroo kamiyyuu caalaa kutannoo olaanaan dhimmi naamusaatiif xiyyeeffannoon kenname hojjetamaa jira. Manni murtii waliigala Oromiyaa galmeewwan sadarkaa aanaatii hanga dhaddacha jibbaata Oromiyaatti baatii 6 darban keessatti dhiyaatan 200 fi 83 keessa galmeewwan 200 fi 33 parsantaan 82.4 raawwatamuusaa pirezidaantiin ittaanaa mana murtii waliigala Oromiyaa obbo Guyyoo Waaree eeraniiru. Hirmaannaan dubartoonni siyaasa Itoophiyaa keessatti qaban gadi aanaa ta'uu qorannoon mul'ise. Qorannichi walgahii hirmaannaa dubartootaa fi filannoo marsaa 6ffaa ilaalchisuun dhaabbilee waldaalee siiviikii wajjin taa'ame irratti ifa ta'eera. Qorannichi walta'iinsa dhaabbata UN Women fi boordii filannoo biyyaalessaatiin raawwatame. Paartiileen 70 irratti akka xiyyeeffatames ibsameera. Paartiileen 70 kanneen keessa walqixxummaa koorniyaa fi xiyyeeffannoo kennuu fi kan yaalan isaan 6 qofa ta'uu qorannichi ifoomseera. Aadaa siyaasaa biyyattii dubartoota looguu kana fooyyessuun akka barbaachisu waltajjicha irratti ibsameera. Imaammanni qonnaa fi misooma baadiyaa haaraan ji'oota muraasa booda hojiirra akka oolu ministeerri qonnaa beeksise. Imaammatichi oomishtummaa qonnaa guddisuun faayidaa bu'aalee qonnaa gabaaf oolan caalaatti guddisuu irratti akka xiyyeeffates himameera. Wixinee imaammatichaa irratti qooda fudhattoota waliin bishooftuutti mari'atameera.
Abdul Nasir Jamal dabalata qaba. Itoophiyaan bu'aalee qonnaa alatti ergitu keessaa gahee olaanaa kan qabu oomisha qonnaati. Ta'us garuu bu'aawwan qonnaa biyya alaatii galchitu harka sadiin alatti kan ergitu kan caaludha. Rakkoo kana bu'uurarraa furuuf dhiheessii fi fedhiin oomisha qonnaa akka waliin deemuuf imaammata qonnaa fi misooma baadiyyaa irratti fooyya'insi taasifamaa jira. Ministeerri qonnaa ji'oottan torban darbanitti ogeessota damichaa muuxannoo guddaa qabaniin wixinee imaammata fooyya'insa qonnaa fi oomisha gabaa hojjechiisaa ture ilaalchisuun qaama dhimmi ilaallatu waliin walitti hidhamiinsa gabaa oomisha qonnaa irratti mari'ateera. Imaammanni qonnaa fi misooma baadiyyaa fooyya'insi irratti taasifame oomisha qonnaa gabaan durfamu dabaluuf faayidaa qaba kan jedhan Ministeerri qonnaa obbo Umar Hussein oomishtummaa humna namaan hojjetamu guddisuu, bulchiinsa lafaa, guddina kaapitaalaa, sirna qonnaa teknoolojii fi gabaan durfamu hojiirra oolchuuf imaammata kallattii bu'uuraa fooyya'insi irratti taasifame ta'uu himaniiru. ቀድመህ ከመመረቱ በፊት ገበያውን አውቀ ለዛ ገበያ ማምረት ዱርስቴ ኦምሹን ዱራ ገባ ቤክቴ ገባ ሰናፍ ኦምሹዳ ከንጀዱ አከ ከለቲ ቶኮቲ ታኤራ ዲሄሰ ገልቴ ቆናፍ ወልቢታ ፊ ጉርጉርታ ይረቲ ጫሴፈማ ከነ ሲሪቲ ጭምስኔ እቲ ዴሙፊ ፈኬኛፍ ወንቲ ሁንዲ ቆናን ሂንጡሙረሙ baay'een isaanii ministeera daldalaa fi dhaabbata gumurukaa irraa kan dhufu jira. Kanneen fudhattee gatii giddugaleessa itti baaftee fuulduratti tilmaamuun gamaggamaa hojjetta. Kana immoo carraa miidiyaa fayyadamtee dursitee hawaasa beeksisuudha. Kana bu'uurarraa kan godhateedha. Waggoota itti aananittis fedhii nyaataa dabalaa dhufe qonni soorachiisuu akka danda'uu fi oomisha biyya alaatii galu kan biyya keessaatiin bakka buusuuf imaammata duraanii jijjiiruun barbaachisaa ta'uun ibsameera. Kanaafis imaammatichi oomishtummaa qonnaa daran guddisuu irrattis xiyyeeffannoon hojjeta jedhameera. Gama biraan ammoo imaammata kana keessatti kan hammatame oomisha qonnaa irratti walitti hidhamiinsa gabaa uumuuf dhimmoota guutamuu qaban ogeessonni damichaa yaada irratti laataniiru. አሁን ፖሊሲው የተቀረጸው ፖሊሲ ራሱ ወደ ትግበራሲ ኢማመኒ አማ ቦጨሜ ኩን የሮ ገረ ሆጂት ሴኑ ሁዳሌም ባየን ሰሙደቹ አንደንደኡፍ መነመሬ ኦሶ ቀባቴ መነመሬ አቦቲ ቀበኛ ፊ ሞቱማፍ ከሰቲ ሐመቴ ኦሶ ጅራቴ ቢዮተ ብሮስ ጅራ አዲስ ፖሊሲን የዲማንድ ያረጉ ጉዳዮች አሉ ፌዲን ዲሞታ ኢማማታን ሐመታሙ ቀባን ጅሩ ኢማመኒ አማ ፎየ ኩኒስ ዲሞታ ከነን ሐመቴራ ከነ ከሰቲ ዋይ ሆጂ ገምታ በዲናን ከን ኢብሱዳ ዲሞኒ ijotaan hedduun imaammaticha keessatti hammatamaniiru. Wixinee fooyya'insa imaammata qonnaa fi misooma baadiyyaa akka galteetti kan fudhatame bittaaf gurgurtaa oomishaa yoo ta'u qaamota dhimmi ilaallatu hirmaachisuuf gareen teknikaa dhaabachuun qoratee akka dhiyeessuuf murtaa'eera. Giiftii dureen Zinaash Taayaachoo manneen barnootaa naannoo Amaaraatti hojjechiisan 2 eebbisan. Godina Gondar Kaabaa magaalaa Dabaalqitti manni barumsaa sadarkaa lammaffaa Birhaan Dabaalqi jedhamu hojjechuun pirezidaantii naannichaa wajjin eebbisaniiru. Manni barumsichaa birrii miiliyoona 14 akka hojjetames ibsameera. Manni barumsichaa dabaree lamaanii barattoota 1,800 ol akka keessumeessus himameera. Haaluma wal fakkaatuun godina bulchiinsa Sabaa Waagimraa manni barumsaa sadarkaa tokkoffaa giiftii duree Zinaash Taayaachoo hojjechiisan eebbifameera. Manni barumsichaa birrii miiliyoona 13 fi 700 akka hojjetames himameera. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Agenyaw Tashaagar manni barnootaa waajjira giiftii dureetiin hojjetamaa jiran qulqullina olaanaa akka qabanii fi yeroon kan xumuraman ta'uu dubbataniiru. Naannichis hojii fakkeenyummaa qabu kanarraa muuxannoo akka argatus ibsaniiru. Murni TPLF haleellaa misoomalee bu'uuraa irratti raawwatee adeemsa naannoo Tigraay deebisanii ijaaruu irratti dhiibbaa uumuu isaa dura taa'an paartii Dimokiraatawaa Tigraay Dr. Aragawi Barahee himan. Paartichi hojii naannichaa deebisanii bayyaannachiisuu fi taasifamuu keessatti gahee isaanii bahuu fi carraaqaa jiraachuu isaanii dubbataniiru. Gabaasa Tigistee Shaanaw Nuuroo Amaanootu qindeesse. naannoo Tigraayitti hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu xumurame hojii yakkamtoota seeratti dhiyeessuu fi naannicha deebisanii ijaaruu hojjetamaa jira. Adeemsa naannicha deebisanii ijaaruu kanarratti immoo mootummaanii fi paartileen morkattootaa naannicha keessatti socho'aa jiran hirmaachaa jiru. Paartileen naannichatti socho'an keessaa tokko kan ta'e paartiin Dimokiraatawaa Tigraay TDP hojii naannicha deebisanii ijaaruu irratti bulchiinsa yeroo naannichaa waliin hojjechaa akka jiru dura taa'an paartichaa Dr. Aragaawii Barihee himaniiru.
humni keenya kan murtaa'e ta'us bulchiinsa yeroo naannichaa waliin ta'uun hojii deebisanii ijaaruu irratti hojjechaa jirra. Hojii nageenyaa naannichaa eeguu fi naannicha qulqulleessuu irrattis miseensonni paartii keenyaa naannoo hedduutti Shiree irraa kaasee hanga Maaca'ootti akkasumas Maqaleetti bulchiinsa yeroo naannichaa waliin hojjechaa jiru. Haala naannicha keessatti uumamee tureen rakkooleen mudatan hojii naannicha deebisanii ijaaruu irratti dhiibbaa uumaa akka jiran himaniiru. የመልሶ ማቋቋም እንቅስቃሴ እየተደረገ ነው። Sochiin deebisanii ijaaruu taasifamaa jira. Garuu qubsaa miti. Sababni isaa rakkoon geejjibaa jira. Iddoo tokko tokkotti ammoo rakkoon nageenyas jira. Kanaafuu uummata rakkate bira gahuun hin danda'amne. Sababii kanaaf yeroo ammaa uummanni Tigraay hedduun rakkoo beelaa, rakkoo qoricha argachuu fi rakkoo nageenyaa keessa jira. Wanti kun hundi walitti dabalamee uummata Tigraay irratti dhiibbaa guddaa uumaa jira. Kanaafuu mootummaan dhimma kana akka dhimma nageenya muddamsiisatti ilaaluun hojii deebisanii ijaaruu karaa saffisaa fi jabina qabuun hojjechuu qaba. Uummanni naannichaa bulchiinsa yeroo isaa filachuun gaafii isaanii yeroo dheeraa kan deebisuu fi aadaa dimokiraatawaa naannichatti carraa hojiirra oolchuu kan uume ta'uu Dr. Aragaawii Barihee himaniiru. Sirna dimokiraasii hirmaannaa uummataa cimaa qabu ijaaruun akka barbaachisus kaasaniiru. የህዝቡ ሙሉ ተሳትፎ የሚኖርበት ስርዓት Sirna hirmaannaa uummataa guutummaan guututti keessa jiru ijaaruuf ciminaan socho'uu qabna. Ilaalchi uummata keessa kanaan dura ture ilaalcha gaarii miti. Namoonni ilaalcha hamaa kana uummata keessa facaasaa turan ammoo yeroo ammaa barbadaaniiru. Kanaafuu ilaalcha sana qulqulleessuun uummanni rakkoo isaa karaa isaatiin carraa ittiin furuu danda'uu fi yaadni mo'atee itti ba'uuf carraan kennamuu qaba. Sochii naannicha deebisanii ijaaruu keessatti hirmaannaan qaamolee hundaatuu barbaachisaa akka ta'es Dr. Aragaawii Barihee dubbataniiru. Murni TPLF misoomaalee bu'uuraa humna elektirikaa naannoo Tigraay barbadeessuu fi tajaajila calqabsiisuu fi hojiin hedduun hojjetamuu himameera. Hojii humnichaa suphuun hojjetameen magaalonni naannichaa murtaa'an humna elektirikaa argachaa jiraachuu isaanii humni elektirikaa Itoophiyaa beeksiseera. Murni TPLF miidhaan sararoota elektirikaa irraa ga'ee olaanaa ta'uus Daayirektarri Kominikeeshinii humna elektirikaa Itoophiyaa obbo Mogos ሞከነን ሂማኔሩ ትግራይ ክልል እንግዲህ በነበረው የህግ ማስከበር ዘመቻ አደምስ ኦላንቱማ ሴራ ናኖ ትግራይ ትፍረተሜ ቱሬን ቦራሌ ሚሶማ ገርማሌ በርባዳን ኬሳ ቶክ ቦራሌ ኢብሳ ኤሌክትሪካት ናንቻት ባዲን ኦላናን ቦራሌ ኢብሳ ኤሌክትሪካት ደቀበ በካ ኦላንቱማን ሴራ እቲ ከበቺፈማ ቱረትስ በካ ኦላንቱማን ሴራ እቲ ከበቺፈሜ ኢንቱረትስ ቢፋ ተጀደሜ ራወተሜ ፈካቱኒ ከን ራወተማ ቱሬ ስኒዋን ኡቱባ sararoota daddabarsa humna ibsaa elektirikaa ciccimaa baatan hundatu caccabaa ture. Kun ammoo dhiyeessii elektirikaa irratti badii guddaadha kan geessise. ይሄ ደግሞ በኤሌክትሪክ አቅርቦቱ ላይ ከፍተኛ የሆነ ውድመት ነው ያደረሰው። Gareen lama gara naannichaatti imaluun hojii suphaa fi kan barbadaa'e bakka buusuu hojjechaa jiraachuus himaneeru. የህግ ማስከበር ዘመቻው ከተጠናቀቀ በኋላ በስፋት የሰራንባቸው ዱሌ ኦላንቱማ ሴራ አኩማ ራወቴን ሆጂሌን በልናን ሆጀነ ኬሳ እኒ ቶኮ ቡራሌ ኢብሳ ኤሌክትሪካ በርባዳን ከኔን ሆጂ ኢሳ ሃራዋቴን በከ ቡሱቲ ገሬ ሆጂ ከነ ሆጀታ ቱሬ ከለቲ ለማን ቦባስኔ ቱሬ ገሬን ቶኮ ባህር ዳር ራ ከ ዲያ ጎንደሪ ፊ ዲያ ትግራይቲ ሁመራዳ ሃንጋ ሽሬቲ ከን ቦቤ ገሬን ለመፋን አሞ ደሴራ ከውን አላማጣ ማይጮ ማሆኒ መቀሌ ዳንጋ አክሱም ገውቲ ሆጂ ከና አከው ጀቶፍ ካን በባስኔ ዲያና ንቻት ገሩ ሃንጋ ማት ሐዋስን ታጀልቻ አርገቹ እንደንደኘ ሰባብነስ ገመሰት ሜዳን ቦራሌ ረት ደቀበ ወላና ተወራ ካን ከ በምራብ በኩል ግን እስካሁን ድረስም ስራዎች እየተሰሩ ቢሆንም የደረሰው የመሰረተ ልማት ውድመት ከፍተኛ ከመሆኑ አንፃር Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Horroo Bulluqitti miseenson ABO Shanee 27 to'annoo jala ooluu himame. Humnoota nageenyaa godinichaa booressan to'achuu fi hojjetamaa jiraachuu waajirri bulchiinsaa fi nageenyaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa beekseera. Gabaasaa waajira dhimmoota kominikeeshinii godinicharraa nu ga'eef Ababaa Yokkafanii dabalata isaa qindeesseera. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Horroo Bulluqitti meeshaalee waraanaa garaagaraa humni badii ABO Shanee ittiin lubbuu lammiilee nagaa ajjeesaa fi saamaa ture to'atameera. Namoonni ABO Shanee fakkaachuun uummata nagaa mana isaa jiraatu dararaa fi ajjeesaa ijoollee durbaa gudeedaa turanis walta'iinsa qaamolee nageenyaa poolisii fi humna addaa Oromiyaatiin to'annoo seeraa jala ooluun isaanii himameera. Hoogganaan qajeelcha poolisii aanaa Horroo Bulluq Saajeen Wandimuu Tasfaa Qindoomina
qaamolee nageenyaa fi hawaasaatiin sakkatta'insa taasifameen miseensotni Abaa Shanee to'annoo jala akka oolan dubbatan humnoota badii Abaa Shanee dhabamsiisuuf hawaasaa fi qaamolee nageenya waliin ta'uun hojjechaa jiraachuus dubbatan. Walumaa galatti opereeshinii aanaa keenyatti godhame ilaalamee hojii bal'aatu hojjetame. Hojiin hojjetame Shanee qofa irratti miti. Hattootaaf saamtonni kanneen maqaa Shaneetiin daldalan jiru baay'een isaanii. Akkuma isin amma agartan muka soofanii meeshaa fakkeessanii ani abaawoodha, abaawoo shaneedha jedhanii uummata keenya saamicha garaagaraa kan irratti godhaman. To'annaa jala meeshaan isaanis to'annaa jala kan jiran jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya aanaa Horroo Bulluq obbo Faanta'uun Taayyee olaantummaa seeraa kabachiisuuf hojii hojjetameen miseensotni Abaa Shanee 27 meeshaalee waraanaa garaagaraa kanneen waliin to'annoo jala oolfamuu himanii gara fuula duraas hawaasni aanichaa nagaan ba'ee nagaan akka galuuf hojjetamaa jiraachuu ibsan. Qabatamaatti yeroo ammaa kana meeshaaleen waraanaa kan qabamanii harka Shanee irraatii fuudhamee hojii nageenya keenyaaf kan inni ta'ee jiru kilaashii gara 9 yeroo ammaa qabatamaatiin jechuudha. Kilaashii 9 rasaasa wajjin rasaasa boodattafaa rasaasa garaagaraa kan bireenii boombii hidhannoo kana wajjin diinni rukkutameera jechuudha. Miseensotni Abaa Shanee to'annoo jala oolanis hawaasa naannichaa dararaa turuu eeranii gocha isaanii kanatti gaabbuu dubbataniiru. Anam naata hojii dennaan achi gale waan ta'eef anaafuu hin taane isa dura bahee haqee achi tureefi kanaaf immoo uummanni dargaggoon jiranii akka hiriira faqqadaa jalatti jechuun barbaada. Fuulaan duubaan nu doorsisaa jiru asiin immoo siniif dhaabbannee jira jiru yeroo nuti deemnu immoo isaan bira yeroo geenyu faqqadaamatti nu ajjeesisaa jiran jedhan. Dargaggoota gaggoofanii naamuufi anarraa ka'ee jira anillee dura yeroo mana jiru kan natti hin fakkaanne waan ta'eef akka kootanii goomanii akka qanii hojii isaanii gadhiisaniitti hin dabalamne isaan dhugaa fakkaate. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya godina Horroo Guduruu Wallaggaa obbo Mootummaa Korjee gama isaaniitiin Abaa Shanee guutumaan guututti godinicha keessaa dhabamsiisuuf hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Yeroo ammaa kana seeliin Abaa Shanee hedduutu qabamee to'atamee kan seeratti dhiyaachuu malu ulaagaa guutu akka seeratti dhiyaatu kaan immoo kallattii mootummaan kaa'e ittiin deemuudhaaf kan qophaa'ame ta'uu isaati. daawwattoota keenya ammoo gara odeeffannoo biyya alaatti dabarretti yeroo ceenu Afrikaa fi talaalliin vaayirasii